arra oduu gammachiisaa qabna. Alhamdulillah rabbil alamin. Iddoo tana maaliif cal jettanii, iddoo tana maaliif akkatti ustanii, barruu malee viidiyoo miidiyaa irra jirtanii jedhanii saahiban kiyya keessa warri na gaafatee jira, warroottan gartee hoottumee siyaannee sheekaa bar saba ifii jechuun fuuluma sheekaa gurraacha kana yaadan si gale. Saba ifii jechuun bar faayaa bar kan isin na yaadan si gale. Hoottu siyaannee jettanii iddoo tana waan itti jirru isiniif hima. Alhamdulillah rabbil alamin. Qabsoon teenya isarraa kaatee isa geessee isiniif hima. Diinni keenya hagam takka akka if duuba gaddeemu jiru isiniif hima. Ijoollee jajjabduu qabna, ijoollee jajjabiisa. Isin gahee keessan bahachaa jirtan akka nuti kuun laayifiin kuun lafarratti kuun addunyaatti gartee hayyoonni keenya oduu teessan babal'isaa jiruun isin gartee firra ciisaa jirtan, wal arrabsaa jirtan, gandaa wal qoodaa jirtan, maarree wal qoodaa jirtan. Karoora diinni gakkannee sirriitti hujirra oolchaafii jirtanii jechuudha. Gartee wanni isiniin jiru wanni guddoon amma piliis laal sa'aatii 11 fi daqiiqaa 59 irra jirti dubbiin amma si galee. Gootee 12 guutuu qofaaf si galee. Sa'aatii daqiiqaan takkaafte kanatti nun jeeqina si galee. Nun jeeqina. Waan uummanni hayyoota jennuun kun itti jiru quwa silaa qabaattanii waliin nyaattan wajji nyaatan malee si galee. Saniifuu amma oduu gammachiisaan isinii eegalaa jechuun kun viidiyoodha laalaa isin warri hangi dhufe kun sheer godha waliin gayaa sheeriin leencaa miti. Leencaa'uu namaaf darbitanii warra TikTok kadhatee bulaa kanaaf leencaa'uu ni darbitanii nuti dafqaan bultoonni gartee dafqa keenya nyaachaa sagalee isinii ta'u kun akkamiin sheerii isinirraa dhabna haayaa badaboo dafaa sheer godha. So amma gara sagantaa kiyyaatiin seenaa jechuun irra deebuudhaan assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu warroota salaamtaa tanan jennee yooyyaa obboleeyyan kiyyaa baga nagaan dhuftanii iddoo tana akkuma beekamu barruu waa ol isinii daddarbinu malee laayifiidhaan xiqqoo gartee dhabamnee jirra. Maaliif hojii lafarratti hojjetamtuutu jira, lafarrattis hojii jira jechuudha. Hojii miidiyaa irraa dhabamnees hojii irraa hin dhabamne jechuudha. Lafarratti waan hojjetamu jira jechuudha. Akkuma beekamu iddoo tana hayyoonni keenya Dr. Saggaayee Araarsaajii, Profeesaroota jii kun walgahii keessaan godhata, kun hawaasaa wajji godhata, kun gartee jenneeti akkasin namni adda addaan dalagu jira jechuudha. Kun gartee keessoo keenya kiliin godha, kun keessoo diinaati, telefoonaan, haasawaan, waa hundaan haadhaa jirra dalagu jirra jechuudha. Alhamdulillah rabbil alamin. Dalagaan teenya fiinxaa rakkattee amma dura waan takkaan waada isinii galee yerootti aantu hayyoonni keenya erga siyaatilii wal gahanii booda qatte aantu maalii sheekha jettanii turtanii tatte aantu sabaa sablammii wajji wal gahanii sabaa sablammii wajji wal gahanii isiniin jeetiin ture jechuudha. Dubbiin sun deemtee guyyaa irraa si galee sabaa sablammii wajji Amaaraa wajji, Tigree wajji, Soomalee wajji, Kambaataa wajji, Walaayitaa wajji warri dhimmi dubbii saniina ilaallata jiru. Hanga bakka bu'oota Ameerikaa, Awurooppaa, Afrikaa, Arabaatiin baatutti walgahii guddootu Waashingtan DC'tti guyyaa irraa gaggeeffamuu deemaa jechuudha. Jaawar Mahaammadiin hayyoota keenya, gootota keenya marroo dirribaa fa'aan si galee akkasuma Profeesaroota keenyaan walgahiin hoogganamtu walgahii guddoo guyyaa irraa gaggeeffamuu deemaa jechuudha. Baga gammaddan baga gammaddan. Wanni inni naan deeggadde isiniin jee walgahii sabaa sablammootaa jedhanii tatti aantu kanaa booda hoo kanaa booda wanni walgahii jaamtu dhumatti injifannoo waliin labsuu qofaaf yoo walgahii taate malee walgahiin akkanaa guddoon walgahiin akkanaa gartee ganaa Finfinnee galma abbaa gada godhamti jechuudha. Insha Allahu ta'ala. Ati qabadhu dubbii tiyyatan. Ammaaf dhugaa si fakkaachuu malchiisa si galee ammaaf dhugaa si fakkaachuu dhabuun malchiisa itti dhufuu teessa ittuma dhufuu teessa si galee insha Allahu ta'ala. Eenyuutu dheengadda warra qabsoo karaa nagayaatiin haasawuutu wajji taa'ee haasawa jee yaate eenyuun marroo dirribaatii fi jaawariirtu ruumii takka wajji taa'ee haasawa jee yaate warra akkasii walirra duuluu tureetu wajjiin taa'a jee eenyuutu haasa'ee yaate waliin haasawa jee yaate hin jiru jechuudha. Taa'ee danda'atii fi jaawarii sheer wal godha jee eenyuu yaate hin jiru jechuudha. Amma gartee namichi milishaadhaan uummata fixu sheeytaantichi dhiiga namaa dhugu jiru kunis amma si fakkaachuu malchiisa. Qabsoo jechuun kaansariidha. Kaansariin kee qaamni kee kun osoo hin bireedu keessa si nyaata keessoo kee. Akkasi keessoo isaa nyaachaa jira si. Gogaa isaa guddaa ati gartee mootummaa si fakkaatu kana gaafni inni lafa jiguu taa'u
yeroon isaa sa'aatiin daqiiqaa sigale daqiiqaa lammaan inni jira. Lammaan inni jira wajjin wanummaan karoora kana qopheessee deemu jiru lammaadha. Heeyisaa fi alaan opiidiyoo facaate tana hunda namni jaaressi godhee sigale sirna kana namni beeku lammaa akkuma namatti akka deemtuttu akka lammaan ofu jiru isiniin galu maal taatan se'e. Akkuma akka deemtuttu dubbii ilaaltanii gartanii heeyisaa fi alaan ogii wal qabattee akka deemtu sigale harkumaaf ta'e san talammaatis sigale saniifu walgahiin guddoon amma dura waa ta'e isinii seenuu ture. Sabaa sablammii wajji walgahii guddoo qabna jeekaniin isinii seenuu ture. Sigale baga gammaddan baga gammanne guyyaa har'aati alada agostii meeqarra guyyaa meeqarra guyyaa warri beektan naa barreessa so guyyaan irraanfadde agosti kana guyyaa seena qabeessa akka guyyaa siyaatil jechuudha. Siyaatilitti Oromoo baddee Oromiyaa adda facaate Oromoo gargar baate akka gaafa madda walaabutti Oromoon teessee wal mari'attetti. Siyaatilitti ta'anii wal mari'atanii jechuudha. سياتي التاني والمريهتني التحققيون من الموجزين الخبيريين شديديين خبيريين من الجاور محمد جوزي قال أكن جيتون أفان روموتين مساء اللي الدنيا قوتورا خسوداتهم جاور محمد يجي وأفان روموت في زني تيجي مما وجي والبرق بديلا التجاوري بولجمو نبي تشخنا بولجمي قافين سيكوا مياتيف قافر هنقابون أصوني نيبي فمن كل مساعتين الدنيا قوتور روراتي أمريكا مالتو ديمو دي جرجتة عربني عندي مالي جتة هذا كل شيء من كتابة جتة سيقولي عربني عندي شورر كاوتوري سيقولي شورر كاوتوري أكميني كتابني كون أجندو من أمور قدوة تكتو ده سيقولي ميتا نايف قافت تنيس أنا ما مالي نمر رابر رئيس غير تنيس إنجي نمر سيقولي هاي مالتو مالتي مالتي وي وبريسو أو والله بشان قريتي دي فجي ونما نمبلشو ونينا من دا خفلو يو كتاب مخيا وأجندا قلودا دبدي سيقالي بشان قريتي دي فجي سايجو مما خطابتي هذه لما تشوفون درسة خطابة أما كون كتابة أفرفاز هذه سيقالي خطابة أفرفاز هذه مي خطابة تقوفها حلال إذا أمو جيب بريسيم مدمر جاني مدمر جيب بريسيم مدمر سن سنت أنسي مال بريسي داندي إذا أمو خجو بريس إتي أنسيتي لالوتا إذا أمو خجو بريس أما دفيتي موتما إذا أمو جيب بريسيم يا ربي خالق خير هاي موتما إذا أمو تخطا موتما بيتي خطابان بلتو نجرتي بيتي هيرا في سيرا بيتي تيم بلتمو خطابان بلتي هاي خطابني وان قد خدمان أنو خطاب الجسمية برئيسي إسني هاسو جروخن أنك غافين التوخن مي إذا أمون سنارة إذا أما جرة مي إذا أمون مال فيدي مدمر مال فيدي بيتنا مدمر سن كيستي ولدتي دام ناجا والجال الناجا أرى والجالة جرة والجبوت جرة والجيس جرة تقول أدك أودمو جرة مدمر جاتشو ولدتي داتشو بر مي خطابني إني برئيسي سن أدنو أودمو بيدك أودمو مي فايدو ما إني بيجسني في دناهي مي تكبتشا ولم مركه osoo madammari miti walin marquu jeerra wayyaadha si gale uubee ganaanee namni dheengadda wajji nyaatu hundi wal nyaachuu eegale namni dheengadda wajji lolu hundi wal loluu eegale habiroo dhiisii paartii isaa keessaa namni isa dura dhaabbatee akka taayee danda'a ka madammariin gadhaabajee si gale madammariin gadhaabajee ida'amuun kun kitaabni ida'amuu kun biyyaaf rabbumaa fide jee itti amanee akkasitti loluu ture sun hayboo wanni ida'amuu miti irrifamuudha wal jaalachuumi wal jibbuudha wal jiraachisuumi wal ajjeesuudha wal waraansa dhaabuudha miti wal waraansa dheereysuudha sigale akkasitti haanu jijjiiramuu jeeidhaa seenemi mee maal fide ida'amuu kitaabnis inni madura barreesse mee mata mootummaa ida'amuu tanatti dhiise kitaabnummaan sadeen inni barreesse sallaale mee caljiime mee maali wanni kitaabni sun gatiin inni fide maali
sigal namni tokko bar waan takka waan dalaguuf bu'aa isaatii fi khasaaraa isaa madaalaati deebii dalagaami mee maal fide kitaabni sun maal fide amma dura barreesse kun maal fide wanni inni fide anaa si himaa jechuudha abbaa gadaa shanu fide intalti oromoo gudeedamu fide daangaan oromiyaa sabbamu fide hayyoonni oromoo huun hidhatti huun biyyaa baqachuu huun kara qabrii guuramu fide hacaaluu ka ajjeese idaamu Abdul Jabbar ka ajjeese idaamu battee urgeessaa ka akkasitti harka duubatti hidhee ajjeese idaamu narraa lakkaawiga sigal Muhammad mucaa Harargee Rabbi rahmataa godhuu fi kama waraabeysa nyaachisan ka ajjeese idaamu Harargeen lubbuuf gabbaatee kitaaba idaamu madammar gubdee beeknam yeroo duraatiif wanni Harargeen gubdee khasaaraa beekamu amaanee itti laallee teenyeeti jinni keessa garree jinni Abdul Qadir Jeylaan keessa yaafna jennee gubnee jechuudha joolli maa gubdan jennee nuti iyyine dura Hararge gubatee bareedamu abiyyis bar galmuu macalee jalan ko dhaqeeti ati nugusa ta'uu barbaadda ati hattuudha dhiiga qeerooti abbaa qeeroo qabee fi dijaanii bar chuma likkiitti chumatti bar abiyyi duraan namni nugusa jeeni harka deemu kutee bar haya lakka gaawwama idaamuun nuufite khuriidari jeeti dhufee mana hiyyeessa irratti diigee bar Prezidaantii tu caffee gubbaa taa'ee beenyaan isinii kafallu hin jiru dubbannaan mataa keessa adda adda rukutamtan jee ummata ifiitiin bulcha juutti dhaadatee bar kun hundi bar bu'aa idaamuuti. Daangaa Oromiyaa bar Soomaleen aanaalee 14 boonteen labsattee bar kun bu'aa idaamuuti bar. Dheengadda imbaasii Keeniyaadhaa akka oduu gammachiisatti osoo uummanni Oromoo daangaa kiyyanarraan sarbisiisin rabbii jiina dhageeffadhu rabbii jaanarraa dhaaphaa juuti. Akka waan gartee waan gaarii dalaganii imbaasii Naayiroobii Itoophiyaa jirtu. Akka waan Soomalee waan gaarii dalaydetti sigale bu'aa ida'amuu jedhanii bar Soomaloota gabaasanii Soomaloonni nurraa fudhachuu dinnaan uummanni Oromoo hunditti iyyinaan ibsasan imbaasiin Keeniyaa kaafte kun bu'aa ida'amuuti bar sigale daldallee Harargeen qabdu hundi zeeroo deebee Harargeen dur kennachuun beektu kadhachuu mudatte kun bu'aa ida'amuuti bar sigale kanaafi kitaaba barreessa taare dardarri dubra bareedduu fuudhuu dhiisiiti footoo dubraatu laayikii godhuu sodaatee bar qaala'insa jireenyaa keessa kun bu'aa ida'amuuti bar namni dur Oromoo wanni beekamtuun 4 fi 5 hunda fuuti sigale maaliif qabeenya kanarrattis qabeenyi kun wal horee sigale taan magaalaa keessa dukkaana keessa taan ooyiruu keessa taan loon keessa taan gaala keessa taan re'ee keessa sigale akkasiin beekamtii bar Oromoon duratti bara amma takka fuudhuu dhiisii namni suuraa dhalaatu laayikii godhuu sodaateen siin jedhe Itoophiyaa keessatti kun hundi bu'aa ida'amuuti bar yoon kana qofa gibiraan uummata gidirsuun gibira haganan jedhamneen uummata gidirsuun bu'aa ida'amuuti bar buusii milishaa buusii dhaabaa dur nuti kan beeynu sigalee dur nuti kan beeynu dhaabni tokko miseensumaatu dhaabaa waa buusa kan nuti beeynu amma ummata guutuu buusii dhaabaa jedhanii nyaata milishaa jedhanii uffata milishaa jedhanii mana kaabinee isin bulchitu ta'aan irratti aanarraa araddarra garramanni kanaa mana jaaraa jedhanii sigale ummata rakkisuu kun hundi bu'aa ida'amuuti bar memma kanaa gaa kan ummanni irraa eeggatu ida'amurra kan ummanni irraa fayyadame kana osoo ummanni gartee beelaan dhumu jiru osoo boorannii dhumu jiru osoo Karrayyuun dhumu jirtu qamadii biyya alatti ergine jedhanii gartee qamadii gargaarsaa addunyaan uummataa kennite Awurooppaa kana qabanii qabadiin Ameerikaa eessaa as dhufte jedhanii kun hundi bu'aa ida'amuuti bar mee kitaaba kanarraa kana fayyadamne mee uummata keenya kun maal isin fayyade naa himi bu'aan ida'amu kun maal isin fayyade sigale kun hundi daandii ida'amuun irra deemeetti nu beeksisee beekadhu daandii ida'amuu kan inni jee lamarra barreessisan kana hunda dhaloota ida'amuu jeeti dhaloota gandaa wal arrabsu dhaloota gartee kutaa wal qoodu waan abbootiin keenya itti laffaanii dhufan san dhaloota yoo gartee ganda isaanii maqaa dha'uu baatte laayik sheer siin goone uumee bar Oromoo dur gartee yoo Harargee namni dhaawame Walloo namni hokkolu yoo Wallaggaa namni buqa'e Arsii namni himimmaan duguggatu sani bar waliif akkana doonne waliin akkan dhaabbanne waliif akkan dhaabbanne godhee bar kun hundi bu'aa ida'amuuti bar
mee Itoophiyaa birootuu dhiisi Oromuma keessattuu hagam takka wal qoonne hagam takka walirra bobba'an hagam takka namni ati qabsaawa jettee goota kiyya jettuun digabbahee akka Oromoon diigamtu irra dalagu jira. Warri dheengadda tokkummaa jee lallabee sirbuu ture. Warri tokkummaa jee dhaaba siyaasaa keessa deemee barsiisaa ture. Warri tokkummaa jee gartee dabballee siyaasaa ta'e barsiisaa ture. Har'a adda qoodamaa jee barsiisaa jiru. Kun hundi bu'aa idaamuutii bar bu'aa dhaloota idaamuutii qaallichi kun barreessee bar sheexantichoo. Sheexanni diiguu malee sii galee takka agartee ijaariin beekuu jechuudha. Ay sheekotii irra ijaarame sheekotii manzaraatanii nan juusan. Hangi tokko keessaa ol utaaltee tujjaarumte warri tujjaarumi sun dantaa kursiisaatii fi kanaa jecha Allahu akbar jechaa oolu. Warri kun ammoo jala taa'ee tasbiitti lakkaa'u jira jechuudha. Amma isin amantii muslimaa ol fuudhee maarree ol fuudhee mootummaan akka muslimaa kabajuun jiru. Muslima masgiida meeqa gubsiise? Muslima amma bakka meeqa qoodchise? Ahmaddiin Jabal kan jaamu kan akkama gartee nama saba kanaaf jecha rakkatee amantii tanaaf jecha hidhaa seenee akkasiin rakkatee san dheengadda gaafa filannoo ulaa majlisa ol seenuu dhorkine. Kun hundi bu'aa idaamuutii bar. Ortodoksii uummata tokkotti beeku. Ortodoksii jechuun amaara ammaan isinii diiga jee qeensii gurguddoo dur kabajaa wajji teessu. Abuna Saayiroos, Abuna Saaxiyoos, Abuna Gabreel, Abuna Ustaaxiyoos je'ee nama kana akkatti adda facaasee amma nama jarri gaa duraanii sirna mootummaa beekaa irra gogee hambifate malee irra gogoganii hambifatan malee facaasee idaamu jechuun kana moo kan qabdu irratti fiifuu sii dabaluu jechuudha. Moo kan qabdu si harkaa duwwisuu jechuudha. Kana wanni inni barreessee jechuudha. Garuu hamaayyee kadheen gaddaa kanarratti bakka nama siyaasaan fakkaatu amma bar sheekotiin tun isin quraana irraa dubbiftee katti guutuuf rabbisi galee. Siyaasaan garuu akkasii miti. Siyaasaan waan keessa jirtu irra dhaabbatteeti waa xiinxaltaa jechuudha. Sheekotiin amma jannata seenuu deemtaa maarree taataa jannata bitadhuu si galee siin jettiimi. Isin ati cal jettee maallaa kafaltaa garuu katti guutuuf rabbi. Allahu alam katabbii dhadhaa dangale. Inni seentaa hin seentu san isaa miti katti gaafatamu rabbi. Inni quraana irraa dubbisu jira. Takka hadiisa irraa dubbisu jira jechuudha. Siyaasaan garuu ati dubbachuu katti naa guutu rabbiin hin ta'u. Siyaasaan arra diinagdeen tiyya maal keessa jirti? Arra humniti waraana kiyyaa maal keessa jira? Humniti uummata kiyyaa maal keessa jirti? Galiin ana arra uummanni kiyya arkate maali? Amata dhufu roobni jira moo hin jiru? Waggaa 10 booda roobni jira moo hin jiru? Kana madaalta teessee madaalta. Dheengadda garuu oggee haasa'u qaallichi naamanii jaanii bar itti Itoophiyaan tun guddachuu teesse. Memma Itoophiyaa laallee garuu tana namichi kun yoo taa'ee naamanii jee qaallichi kun paastar immoo muummicha ministeeraati konfiissi godhaa jechuudha. Yaaddoo biitti tun keessa jirtu. Wal qoodinsa biitti tun keessa jirtu. Wal loluu dhiiga wal dhangalaasuu biitti tun keessa jirtu. Osoo laaltee gartuu naamanii jee Itoophiyaan tun ni guddatti. Yoo Itoophiyaan guddatti uummanni Itoophiyaa hoo akkam ta'a? Nageenyi ni bu'a. Gartee tokkummaan ni dhufti. Nu hubatin malee nu hubachuu ta'an islaa namni akkatti haasa'a. Akkuma jarri quraana irraa baayibila irraa waadaan Musee naamanii jannata seenu teessa firdoosi bitatta maalirra deemta takka azaaba kutta jee jarri asii waadaan Musee inni naamanii jaabar akkamittiin isaman. Siyaasaan akkamitti akkas taati? Namichi kun maaliif cherchii jaartii jaare sanitti ifiin galle? Maaliif ifiin galle? Kun paastara malee muummichi ministeera takka nama siyaasaan fakkaatu jechuudha. Yoo nama siyaasaa taate mee ergaan anaangoo qabadhe tana biitti tun guddachaa deemti moo ekonomiin biyyaa guddachaa deemti moo doolaarri sharafni gabbu'aa jira moo ol ka'aa jira moo si gale uummanni tokkummaa uummachaa jira moo adda faca'aa jira moo jetteeti gartee dippiloomaasiin kiyya addunyaarra fudhatamaatiin jira moo ollaa kiyya bira fudhatamaatiin jira moo uummata kiyya keessa fudhatamaatiin jira moo yoo fudhatamaan jiraanne akkamitti maaliin balleessee fudhatamuu dhabee yoo fudhatamaa jiraate immoo maaliin dalagee fudhatamee ji'eeti san jabeeffatee namni siyaasaa akkasitti haasawaa jechuudha. Ankaniin beeku. Naamanii jaabar Itoophiyaa namni wanti dhaarsisu jiruun bakka isiin dhaquu teessu naamanii jaa akkamitti haa'u mee maalirra dhaabbeeti nama osoo namni wal ajjeesu osoo namni gudeedamu
osoo Finfinnee bakka inni taa'u keessaa namni ukkaanfamee miliyoona gaafatamu si gala osoo paartii isaa keessaa jijjiirama barbaanna jee namni hidhaa jiru si gala osoo paarlamaa keessaa nama isa gaafii gaafate akkamiin nafaarsu malee gaafii na gaafatan jee hidhaan haqaa jiru mee akka dimokiraasii kamiin isarraa eeggadame mee maaliin isaa aman isin maaliin isaa amantamne warri na daawwatu mee isinummaan tokko tokkotti taa'eef laala. Oh